Ashamaa harka fuunee daawwattoota Maayaa Show kun odeessa Maayaa Artiiti. Odeessa keenya har'aatiin kitaabilee irratti xiyyeeffachuun isiniif qindeessine jirraatii itti dhiyaadha. Guyyaa borii irraa eegalee kitaabileen garaagaraa ni eebbifamu. Isaan keessaa kitaabonni Dibaabee Koo fi Gadadoo Mana Hidhaa jedhamuun moggaafaman ni eeramu. Ilmi namaa bu'aa bahii jireenyaa hedduu keessaa jiraata. Lakkuma bubbuluun ammoo yaada fooyyee qabachuun as baha. Yaadotaa fi yaadamoota ilmi namaa kalaquu fi taateewwan jireenya isaa keessatti guyyaa guyyaan isa qunnaman qindeessanii dhaloota dubbisuuf ol kaawwachuun ammoo cimina guddaa barbaada. Kitaabni taateewwan mana hidhaa keessatti qunnaman irratti hundaa'uun barreeffamuun maxxanfame eebbifamuuf ta'uusaa odeeffannee jirra. Kitaabni kun Gadadoo Mana Hidhaa jedhuun kan moggaafame yoo ta'u, Gammadaa Darajjee Dheeressaatiin barraa'uun maxxanfame. Kitaabichi mata dureewwan gaggabaaboo 160 qoodamuun fuula 216 qindaa'ee dubbistootaaf dhiyaatee jira. Barreessichi kanaan dura kitaabota 2 maraatummaa aduun gadii fi ogeessicha jedhuun moggaafaman ummataaf gumaachee jira. Eebbi kitaaba isaa sadaffaa Gadadoo Mana Hidhaa jedhuun moggaafame kun ammoo Sadaasa 16 waaree booda Za'aa 7 irraa eegalee magaalaa Naqqamteetti akka taasifamus odeeffannee jirra. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa borii kitaabni walaloo Gammadaa Xurii Abbashuutiin barreeffamuun maxxanfamee fi Dibaabee Koo jedhuun moggaafame eebbifamuu fi kitaabni kun mata dureewwan garaagaraa of keessatti hammachuun fuula 101 qindaa'ee jira. Eebbisaas magaalaa Burraayyuu galma riizoortii Eegdulaalaatti waaree booda Za'aa 7 irraa eegalee akka taasifamu odeeffannee jirra. Odeessi keenya kanumaa sagantaa Maayaa Show waliin turtii gaarii.